Haye nageenya waaqayyo gooftaa hunduma keessaniif haa ta'u ani Firaa'olidha. Mee har'a waan gabaabduu tokkoo fi waan barumsarra barannu yaadu tokko isinitti himaa. Innis maalidha? Gaaf tokko obboleessa kan koo Eebbisaa Asfaa'u nama jedhamu tokkotti yeroo nu barsiisu barumsaa waa'ee guddina hafuuraa yeroo nu barsiisu akkas jedhee nu barsiisa ture. Namni tokko guddachuudhaaf waa sadii gaafa hojjete yookiin waa sadii gaafa godhe guddachuu akka danda'u namni kun kallattii kamiinuu guddachuu akka danda'u nu barsiisaa ture. Wanta sadiin kunniin maalidha? Tokkoffaa kadhannaadha. Namni tokko gaafa kadhate guddachuu danda'a. Guddina hafuuraatti guddachuu danda'a. Guddina fooniitti guddachuu danda'a. Jedhee barsiisa ture. Kadhannaan ammoo maalidha? Kadhannaani waaqayyo wajjin karaa ittiin haasa'an keessaa tokko kadhannaadha. Namni tokko gaafa waaqayyo wajjin haasa'e waaqayyo gooftaani kadhannaa jechuun conversation like with waaqayyo wajjin jechuudha. Kadhannaani conversation gochuudha yookiin ammoo waaqayyo wajjin dudubbachuu jechuudha. Gaafa namni tokko kadhannaa kadhate ammoo gaafa namni tokko waaqayyo wajjin dudubbate ammoo waaqayyo ammoo daandii guddina sana isaaf in mijeessa yookiin ammoo gara namni sun adeemu itti agarsiisa yookiin ammoo itti dubbata jechuudha. Kanaaf guddina tokkoo fi kadhannaan baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Fakkeenya yoo isinii kaase mukti tokko guddachuudhaaf biqiluudhaaf firee mukaa tokkichi guddachuudhaaf akkuma bishaan barbaadu akkuma aduu barbaadu namni tokko guddachuudhaaf jireenya isaa keessatti kadhannaan baay'ee isa barbaachisaadha jechuudha. Baay'ee barbaachisaa kadhannaan. Kanaaf guddina nama tokkootiif kadhannaan baay'ee barbaachisaadha. Akkuma mukti tokko guddachuudhaaf fakkeenyaaf mukti bishaan hin argannee fi mukti bishaan argate guddate guddinni isaa iyyuu like gara jechuudha. Isa kamtu dafee guddataa isa kamtu dafee hin guddanne akkanumatti ilaalee beekuu hin dandeenya. Mukti bishaan kennamuuf mukti like aduu argatu yeroo baay'ee guddinni isaa hin ariifata jechuudha. Akkas kan taane garuu mukti bishaan hin arganne mukti ammoo lafa onaa keessa jiru guddachuu hin danda'u jechuudha. Cabee achumatti baduu danda'a jechuudha osoo ol hin jenne. Kanaaf guddina nama tokkootiif kadhannaan baay'ee barbaachisaadha. Akkuma bishaaniif aduuni guddina mukaatiif baay'ee barbaachisaa ta'e guddina nama tokkootiif kadhannaan baay'ee barbaachisaadha jedha. Inni lammaffaan ammoo macaafa qulqulluu dubbisuudha. Macaafa qulqulluu jechuun dubbii waaqayyooti. Namni gaafa dubbii waaqayyootti jiraate yookaan immoo dubbii waaqayyoo dubbise dubbii waaqayyoo gaafa dubbisu jechuun ammoo akkuma kadhannaa sana waaqayyo wajjin haasa'uudha. Waaqayyo wajjin conversation gochuudha. Kanaaf namni waaqayyo wajjin dudubbatu yookiin ammoo namni macaafa qulqulluu dubbisuunis akkasuma guddachuu hin danda'a. Inni sadaffaan ammoo hiriyaa gaarii qabaachuudha jedha. Hiriyaa gaarii qabaachuu jechuun ammoo maal jechuudha? Hiriyaan gadheeni amala gaarii mancaasa. Akkuma macaafni qulqulluun jedhu hiriyaan gaarii gaafa qabaanne ammoo guddina keenyaaf baay'ee ba'eessa yookiin ammoo guddachuu hin dandeenya. Maaliif isiniin jedhee beektu? Namni hiriyaa gadhee qabaate yookiin ammoo like namni hiriyaa badaa qabaate hiriyaa amala gaarii hin qabne tokkotti namni dhiyaate amalli isaas badaa adeema jechuudha. Fakkeenyaaf ani nama amala gaarii qabu tokkotti yoo kan dhiyaadhu ta'e nama yeroo hundumaa macaafa qulqulluu dubbisu tokkotti nama waan gaarii hojjetu nama waan gaarii yaadutti yoo kan dhiyaadhu ta'e ani guddina kan koo gaarii ta'ee adeema jechuudha. Garuu ammoo nama amala gaarii hin qabnetti gaafa dhiyaadhe nama arrabsu jaatutti gaafa dhiyaadhe nama ajjeesu jaatutti gaafa dhiyaadhe nama dhiiga nama dhangalaasu barbaadutti gaafa dhiyaadhe adeemsa kan keessa jireenya kan koosi in badaa jechuudha. Guddinni kan koosi in badaa jechuudha. Waan gaarii yaaduu dhiisee waan hamaa yaaduu jalqaba jechuudha. Kanaaf guddina keenyaaf hiriyaa nuti qabannu sunis baay'ee barbaachisaadha. Hiriyaa nuti itti dhiyaannu sunis baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf hiriyaa gaarii gaafa qabaanne guddina keenyaaf baay'ee gaariidha. Guddachuu hin dandeenya. Kanaaf wantoonni sadan kunniin guddina keenyaaf baay'ee barbaachisoodha. Macaafa qulqulluu dubbisuu, kadhannaa, hiriyaa gaarii qabaachuudha. Kanaaf waaqayyo gooftaan hunduma keessan isin gargaaru itti jiraadha. Eebbifama bara keessan bara eebbaa haa ta'u jiraadha.